Viidiyoo kana hundi keessan hanga dhumaatti ilaaladha. Walitti deebinas niin jedha. እባካችሁ አሁን ኤርፖርት ሳልደርስ እርዱኝ በእናታችሁ። ኤርፖርት ልታስገባኝ ነው። በእግዚአብሔር እርዱኝ። በቃ እኔ ምንም ማለት አልቻልኩም። ምንም ማውራትም አልችልም። ደሞዜን አልከፍልም ብላ ነው። መጀመሪያ የሁለት ወር ደሞዝ ነበር ቆርጣ የነበረችው። ከዛ አሁን ደግሞ ይሄን ደሞዝ አልሰጥም ብላኝ ከልክላለች። ከዛ ደሞዜን ስጪኝ፣ ደሞዜን አልሰጠችም ብዬ ቢሮ ሲደውል ቢሮቹ ደግሞ ሁለተኛ በዚህ ስልክ መልሰሽ እንዳትደውይ ነው ብሎ የነገሩኝ ማለት ነው። ካለዛ መልሶ ደግሞ ተሳስተሽ በዚህ ስልክ እንዳትደውይ ነው ያሉት። ከዛ መልሼ ስደውልላቸው ስልካቸው አይሰራም እና ሊያነሱ እምቢ ብለዋል። በእናታችሁ እኔ ኢትዮጵያ መሄድ አልችልም። ኢትዮጵያ መሄድ እኔ አልችልም። በእናታችሁ እርዱኝ። ኤርፖርት እያስገባችኝ ነው። ኤርፖርት 2 ሰዓት ነው የምትሳፈሪ ነው የምትለኝ። 2 ሰዓት ትሳፈሪያለሽ ምናምን እያለች ነው። አሁን ተራ ልጠብቂ ኤርፖርት 8 ሰዓት ላይ ነው የሚገቢው እያለችኝ ነው። Viidiyoo ammaa dhaggeeffattan jedheen abdii qaba. Hundi keessaniyyuu nagaa waaqayyoo sin gaafachuun hin daganne fayyaa jirtu. Nagaa kooti galanni waaqayyoof haa ta'u. Egaa warroonni chaanaala maatii kanaaf haarawaa taatanii like, share, subscribe gochuudhaan gara maatii kanaatti dabalamaadha. Akkasumas immoo warroonni dursa maatii koo turtan galata guddaa na biraa qabdu. Galatoomaa isiniin jedha. Egaa viidiyoo jalqabarratti isinii fide san hundi keessaniyyuu dhaggeeffattan jedheen abdii qaba. Viidiyoo kanammoo sheer godhaatii wal biraan gaa maaliif jennaanii yeroo baay'ee kan boo'u nuyi kan hubamu nuyi dhugaa dubbachuudha fi nuti ijoolleen biyya Arabaa jirru waa tokko gochuudhaaf ariifanna. Garuu immoo ofii keenya fi furmaata ofii laachuu hin dandeenyu. Kana gaafa siniin jedhu wanta namni siniin jedhu dhagaa, wanta gorsamtanii dhagaa. Namni tokko anarrayyuu yoo ga'uu baate tarii boruu fi iftaan narra ga'aatii jedhaatii fuula duratti of tilmaama. Waa tokko gaafa dhageessanii wanta jedhamta sanaa hojiirra oolchaa. Guyyaan boochan jira, guyyaan gammaddan jira waan ta'eef wanta namni siniin jedhu hojiirra oolchadha. Hojiirra yaa oolchinu siniin jedha. Obboloota koo maal siniin jechuu barbaade isinitti hin dheeressu. Obboleettiin keenya kuni osoon viidiyoo ilaalaa jiru viidiyoo ishiinatti dhufee viidiyoo isheetis kan boochu jechuudha. Akkuma dhageessanii madaamin ishee gaafa isheen damooza ishee gaafattu damooza ishee irraa murtee kaan dhoowwattee kaan akkana naannoo 500 qofa akka itti kennite dubbatti. Isarrayyuu immoo gaafa isheen damooza ishee kana gaafattu damooza maalii na biraa qabda jettee gallola itti kaaste booda gara biyyaa erguudhaaf tikeetti murte jechuudha. Gara biyyaa erguudhaaf tikeettiin ishee murte kuni damooza micoootiin murame jechuudha. Yookiin immoo ishee Itoophiyaa tanaan murame damooza isheetiin murteeti. Tikeettii siif muree jira. Sa'aatii 2 irratti eerpoortii si geessa gara biyya kee galta jetteeni. Amma intalli kuni na gargaaraa, adaraa keessanii na gargaaraa, osoon eerpoortiidhaan isheen nan ga'ini. Na gargaaraa jettee boo'aa jirti. Boo'ichi furmaata isiniif hin ta'u. Wanti hubachuu qabdanii biyya kamiyyuu jiraadha. Biyya kamiyyuu keessa jiraadha. Wanti isin hubachuu qabdan asirratti TikTok irratti baatanii boo'uun isiniif furmaata hin ta'u. Sirriitti dhaggeeffadhaa. TikTok irratti baatanii boo'uun isiniif furmaata hin ta'u. Furmaata kan isiniif ta'u iddoo sanitti dhaabbattanii osoo hin boonye iddoo sanitti dhaabbattanii wanta furmaata isiniif ta'u yaadudha. Senegalee amma intalli kuni boo'uudhaan dura eerpoortii dhaqaa. Eerpoortii si geessa sa'aatii 2tti jettee biyya koo na galchuudha fi ani biyya hin galuu adaraa na gargaara jettee amma boochuu even eerpoortii geessee jechuudha.
Eerpoortiidhuma geessee tarii isin mudachuus danda'a. Eerpoortii geessanii ani balleessaa tokko hin balleessine. Balleessaa tokko osoo hin balleessinii ani gara ani as dhufe biyya kamiyyuu jiraadha. Biyya kana kanan dhufe hojii hojjechuufanii. Isheen immoo gara biyyaa na galchaa jirti. Damooza koo na dhoowwattee gara biyyaa na galchaa jirti jettanii poolisiidhuma eerpoortii keessaa nama tokkotti himtu. Yoo afaan hin dandeessan ta'ee nama afaan beeku jiru, ijoolleen guutanii jiru, arabiffa kan danda'an jiru, ingiliffarree kan danda'an jiru. Yoo ingiliffaa fi arabiffa hin beekne ta'ellee nama tiraansleet isinii godhu yookiin immoo nama afaasan jijjiiree isiniif dubbachuu danda'u nama tokko jechi lama hinga. Ani biyya galuu hin barbaadu. Ani biyya galuu hin barbaadu. Hojiin barbaada. Isheen immoo mana ishiitii na baastee sababa tokko malee damooza na dhoowwattee gara biyyaa na galchuu barbaaddi. Maaltu isin bochisa? Kana yoo dubbattanii birrii keessan in argattu, ejensii dhuftanitti isin deebisuu, hojii keessan galtu. Gabaabumatti jechuudha. Bo'uun hin barbaachisu. Yookiin immoo amma fakkeenya fi biyya kamiyyuu kan poolisii hin qabu. Bakka lakkoofsi poolisii kan biyya sanii hin jira. Yoo waa rakkattan akka poolisii irratti bilbilattan osoo waa tokko hin kaffalini gaafa irratti bilbiltanii poolisiin bilbila keessasanii mana isinii dhufa. Googilii irra seentanii poolisii biyya kanaa lakkoofsi meeqa jettanii gaafa isin aawudoo yookiin immoo sagalee ergitaniif yookiin barreeffama geessanii fi iddoo kamiyyuu jiraattanii barreeffama gaafa barreessitanii lakkoofsi poolisii iddoo saniif sii ba'a. Iddoo kamiyyuu jiraadhu jechuudha. Akkasuma immoo leebar oofisii kanas isiniin jedhu ani hojiin barbaada. Bakka hojiin barbaada, biyya koo galuu hin barbaadu. Leebar oofis nambar gaafa jettan immoo isa leebarii yookiin immoo isa hojiin barbaada ani biyya koo galuu hin barbaadu jettanii lakkoofsa san gaafa irratti googilii galtanii irratti barreessitanii lakkoofsa sassinii fida. Maaltu isin bochisa? Yoo akkasuma ibiddillee tarii osoo araboonni mana hin jiraanne yoo ibiddillee tasa elektirisiitiin kontaakti wal gootee kan ibiddarree isin irratti hoomtu yoo jiraate lakkoofsa hundisaa kan ambulaansii, kan poolisii, kan leebarii amma isiniin jedhu kana hundisaa mataa isaatiin lakkoofsa qaba. Garuu isinii gaafa asiisinitti himanii asiin gadi yaastu. Madaamiin koo birrii naaf kennuu diddee akkana ta'ee jira jettanii yeroo baay'ee boossu. Hin booyinaa. Yoo sababa tokko malee biyya galuudhaaf sin galchita ta'ee eerpoortiidhuma shaanxaa keessan gorrattanii eerpoortii eega deemtanii booda poolisii eerpoortii keessa hojjetu. Poolisiin bakka hundayyuu jira. Biyya kamiyyuu arabaa bakka hunda jira. Isaanuma poolisii tokkotti ani biyya galuu hin barbaadu sababa tokko malee biyya koo na galchiti. Hiriiri jette bakka achitti. Sinii galee boo'u furmaatan ta'u. Kun furmaata siniif haa ta'u. Gurratti qabadha. Kun furmaata siniif haa ta'u. Boo'uudhaan dura akkana dhuftanii boo'uudhaan dura maal gochuu akka qabdanii biyya ambaa keessatti immoo mudannoo yookiin immoo rakkoon kamiyyuu akka sin mudatu reedii ta'a. Yeroo hunda reedii ta'atii of qopheessaa kalaas. Of qopheessati rakkoo na mudatu saniif immoo akkam ta'een jalaa ba'a jedhaatii qabadha. Akkamoonan godhee jalaa ba'uu danda'a. Rakkoo san keessa akkamoonan godhee jalaa ba'uu danda'a jedhaatii of murteessaa malee bo'uun faayidaa maalii qaba? Faayidaa maalii qaba bo'uun? Bo'uun furmaata siniif hin ta'u. Sinii galee kanas siniin jedhaa. Turtii hanga yoonaan afaana taasistaniif guddaa galatoomaa, galata guddaa na biraa qabdu. Baay'ee.